Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu akkam naga keessanii fayya keessanii ana dee naga kooti alhamdulillah galata rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin rabbi kee galanni haa ga'u waan hunda kiyyaa xumuradheetiin jira walitti qaqqabachaa kan jira. Wallahi qophii gara biyyaatiif akkuma isin jajjabeessitanii muna jabaadhu galiinsaaf yaali naan jettanii warroonni kun immoo viidiyoo kee irratti prank hojjetaa jirta maal maal naan jettan dhumatti hedduu takka galatooma warroonni chaanaala kee guddisaa jirtanii warra keessattuu share naa gootanii na daawwachaa jirtan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Dhugaa rabbii dubbachuuf ani qophiirran jira qophii kee xumuradheetiin jira. Qophiin kiyya wallahi baay'ee namatti tola. Viidiyoon keenya xumuramne tokko tokkoon gad isin dhiisa. Akkamitti akka uffata tartiibeffannu, akkamitti yeroo galuuf kaane uffata keenya naqannu isin nu faana jiraadha isiniin jechuu barbaada. Hordoftoota kabajamtoota fi akkuma beekamutti dhugaa rabbii dubbachuuf alhamdulillah baay'ee tokko gammadee har'a waa hunda kiyyaa xumuradhee gara biyya kiyyaatti galuuf sababni isaa isinillee wallaahi wanni isin na gorsitan wanni isin naan jettan hedduu takka baay'ee tokko na gammachiisee jira. Munaa daddafii galee maaliif teettaa otoo ana taate immoo amma muradhee galaa miti obboleettiitii akka akkas jechu sun biyyi ambaa wallaahi biyyi ambaa dhiisi biyyuma kee keessattuyyuu waan takka sirreeffachuu hin dandeettu waan takka walitti daftee qabachuu hin dandeettu maaliif yeroo sitti fudhata waan ta'eef kana anillee wallaahi isin jaaladhe oduu hin ta'initti bakka an jiraa miti amma uffatan isinitti agarsiisa garuu mee hamma tokko kanneen jechuudha. Inshallah cuuf yeroo tokko laala. Argitanii jirtanii. Kanneen kan akkamitti akka qopheeffannee akka tartiibeffannee naqannu takka takkaan jechuudha. Otoo ofitti baay'isuu hin ta'in, otoo ofitti maal gochuu hin ta'in, otoo oduu guuruu hin ta'initti hamman kana tartiibessu. Wallah waan isin garramu keessa uffanni hamma kanaa kun uffanni nama tokkotu keessa hin jiru. Uffata nama tokkotu asillee shaanfannaa bira jiraayyuu. Kunoo gara keessa. Alhamdulillah rabbil alamin wanni godhan hin jirtu nagaan biyyatti galuu fi isin namoota na jajjabeessaa jirtanii wallahi baay'ee takka isin galatoofadha baay'ee takka isin jaaladha baay'ee takka isin kabaja sababni isallee daddafii galee munaa jechuun keessa dhugaadha wallahi dhasi yeroo ammaa kana dhiirri dafii gala namaan hin jettu gonkuma wallahi gonkuma dhiirri namaan galin jettu ani immoo dhugaa dubbachuuf haa ta'u malee keessatti beekan haa ta'u fiigatumaan jedha akka yaada kiyyaatti yaalatumaan jedha. Namoonni tokko tokko immoo maal jedhu sitti fakkaata hin sobdii namni waa'ee namaan beekne maaliif hin sobdi ani bar kana garra obboleetti namni waa'ee namaan beekne maaliif hin sobda jedha tokko qaba takka akkuma nama na beekuu jechuudha. Ani dhuguma rabbiitis kan maan na beeku keessa kiyya hin beeku maaliif bakka namni yeroo ammaa icciitii itti waa himatan hin jiru namni yeroo ammaa itti waa keessa itti himattu hin jirtu. Hin fedhulee waan akkasii jechuudha. Kan maan na beeku ani keessa keetti beekte himachuun sodaadha. Namni amma otuma asiin hojii jiru asiin gara biraa deema. Otuma asiin bakka hin jira miti. Bakka ani amanu jechuudha. Nama ammaa kana amantaa qabu. Ani mudannoo addaatu na mudatee beeka jechuudha namarratti. Wallaahi hiriyaa wajjin guddadhe wajjin kutaa tokko qabnee hanga ministiriitti jechuudha. Waan na goote beeka. Wallaahi kanaaf nama amanu jechuudha. Nama amanu amma namni amma hiriyaan ta'e takka illee akkasuma jetti dhugaa rabbii jetti ati keessa nama namatti himatu jetti dhugaadhaan himadhu. Garuu waan namni natti hime jechuudha waan isin ajaa'ibu waan namni natti hime du'aan nama sanii maaliif icciitii nama sanii baasuun uftatuu fi miti beekaa kan icciitii nama sanii baasuun barbaadu waan ta'eef. Kanaaf obboleen kiyya inshaallah kunillee hadiyaa kan dubartii takkatu daa'ima argatee daa'ima sanii naa kenne kan garuu mootiyyuu hadiyaan tuni inshaallah khairidha waan hedduu ta'an beekamu. Akkas isin jechuu barbaade wallaahi rabbi khayra ga'u warrillee warris na laafatee garaa na laafanii wallaahi amalumaan jechuun amalumaan gammachuumaan na gaggeessu jedhanii alhamdulillah rabbil alamin amala keessan tolaa amalaa walitti jira baay'ee tolaa hin jira jechuudha. Maal hoo jettanii dubartiin takka takka badduudha. Kanaaf wayin isinitti agarsiisa jedhee ture. Maayilii ishee jechuudha. Nagaa bal'inni shittoo takka jechuudha. Likki yoo galtan jechuudha. Meeshaa bakeessa meeshaa namni jaalatus meeshaa namni itti gammadu yoo nama bitan hadiyyaa yoo nama bitan shittoo bichaa nama bitan uffata bitaa bilolibsii bitaa maalii yoo bitaa hin bitin. Wallaahi shittoo bitii namaa kenni jechuudha. Shittoon. Walla urgaa isin jedhani beeka. Urgaa ati urgaa isin jedha. Walla namni biyya keenya shittoo hin jaalata jechuudha. Kanaaf shittoo namaa fida. Eewwa shittoo tana. Wallaa shittoon tun waggaa 2 geette jechuun waan isin ajaa'iburra. Waggaa 2. Amala shittoon takkas waggaa 2 geette. Shittoon suni dura namittiin takka guyyaa 3 qofaa bira seenee hattaarii asliidha. Guyyaa 3 qofa bira seenee guyyaa 8 qofa guyyaa 8 qofa bira ture achi bakka manni guddaa waan ta'eef jijjiiradhe. Shittoon sun ilaa ammallee waggaa 1 jechuudha. Uffanni uffata san uffata ishee shaantaa tokko keessa kaa'ee shaantaa kana kun shaantaa kana keessa kaa'ee shittoon sun ilaa ammallee urgaan shaantaa kanaa jechuudha. Akka nama itti rafaa rafee jechuudha. Yoo bittanillee shittoo asii bitaa. Lammaffaa immoo shittoo tanallee waggaa 2 geettee jirti. Firee 2 firee takka buqqisa guyyaa tokko irraa godhadhe. Ilaala jedhe. Isiin illee urgaan isii adda jechuudha. Shittoo salachinu walitti qabee shaanxama kana keessa kaa'e jechuudha. Waan isin ajaa'iburra. Uffanni isin amma akkatti argitan kun hundi uffata xixiqqoo muraasa itti bite malee waa waggaa 1 dura naa kennan. Akkasumatti ani jechuudha. Uffata gisee namni isinii kennu tokko maal godhuu qabdan isinitti obboleen kiyya yoo namni isinii kenne yoo alallee bitattanii galtan uffata miicuu qabdan. Dirqama jechuudha. Maaliif uffata namni sii kennus nama santu uffatee qaba. Haa ta'u garuu miicamee qaama garuu atillee deebistee miicuu qabda. Uffata yeroo alaa bittullee miicuu qabda. Kamuu haa ta'u. Maaliif hin beekamu waan ta'eef waan jarri uumame awwaara garaagaraa qabaa hin beekamu ta'e. Uffata kam bishaan qabannaa yoo taate shaarbiidha yoo taate harka keetiin laqa godhi jechuudha. Kana akkas isin jechuu barbaada viidiyoo kee isinitti dheeressee jira. Maaliif wallaahi kutaa itti aanutti akkamitti akka tartiiba keenyatti isin hojjedhe isin gadhiisa inshallah namoonni garuu barbaaddanillee meeshaa ofitti hin guddisina kotota hin guurina waan takka ta qabdu bichaa walitti qabadhu sassaabbadhu wale saniin achi kotota ittiin bitiin yoo bitte waan irraa haa qabdu uffatarraa yaani shittoorraa bitii wantoota babbareedarraa bitadhu. Yoo dandeette warqee bitadhu. Namni tokko tokko warqee bitadhu jedha. Namni warqee bitatu nama waggaa dheeraa biyyaan baa ture. Amma nuti waggaa 2 qofa turre jechuudha. Warqee bitachuu keessatti shiba. Ani mootu waan isin garramurraa wallaa akka namaa kana asitti waa godhachuu, asitti waa godhachuu, gurratti waa godhachuu abadan hin jaalladhu. Duruu jireenyuma kiyyarraa jechuudha. Ija xiqqoo garuu nan jaalladha. Garuu amma mootu waan namni nama xaaxaa itti lixuuf gara tokko illee hin beeku jechuudha. Wallaahi hin godhadhu. Akkas isiniin jechuu barbaada. Isinillee rabbiin nagaan isin galchee maatii keessanitti, firoottan keessanitti rabbi nagaan isin haa galchuu isiniin jechuu barbaada. Maaliif hojjetan obboleen kee yoo galan wayya yoo ta'anirra yoo galtee waa argite wayya yoo galtee jireenya bultii keetii argite maatii kee argite yoo deebi'uu barbaaddellee abbaa manaa kee argite nama jaalattullee jaalala isaa sana otoo jaalala isaa saniif hin taane bultii wajjin ijaarratte achumaan achi taafi malee hin deebi'in kan ammoo beeke. Deebisaa kan hin jiru sababni maa inni deebisaa yoo deebitee jette qabdu sirraa guurrata kalas dhumatti dubbiin. Akkas isin jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota kiyyaa wallaa jajjabaadhaa jabaadhaa gala jabaannee yoo galle malee yookaan immoo dhiirri fuudhaa yookaan immoo bultii teessan waan ati qabdu san gurguratee deemaa yookaan immoo birrii keessan nu balleessaa baqa amma wanni sarara isinidhaan barbaadu dhiiratti waan ergina dhiiratti mallaqan ergina dhiiratti dhiira mana maqaa dhiiratiin maqaa abbaa manaa kee jettee isaatiin hin bite kakaayoo qabuuf kakaayoo qabne garaagarummaa qaba waan ta'eef. Kanaaf jireenya kee boruutuuf kasi fooyyisu kasi baasu maali ati waa hunda akkaawuntii keetirraa qabaachuu qabda. Akkaawuntii keetirraa waa hunda akkaawuntii keessan immoo xinqir gootee to'achuu qabda. Bakka irra deddeebi'amee mallaqni sun yoo mallaqni keessa yoo hin to'atin illee rakkoodha maaliif mallaqni ol to'atame illee namni ammaa siyaasaa barate siyaasaa nama ammaa jalaa baatee hin dandeettu jechuudha. Kana isin jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota kiyya. Viidiyoon kiyya hadhaa waa'ee galiinsa kiyyaatti irratti warroonni na gorsitanii jajjabaadhu munaa galii dafii jettan kinoo inshaallah galuuf deema. Rabbiin kee waan hundaayyuu na haa laaffisu isiniin jedha. Isinillee rabbiin na isinii laaffisee nagaadha maatii keessanitti nama jaalanitti isin haa galchu isiniin jedha. Viidiyoo keenya inshaallah amma guyyaarraa isin hojjedha. Kun yeroo hundumaa guyyaarraan hojjedha. Alhamdulillah rabbiin xiqqishuu naa laaffise. Maaliif yeroo ani halkan jechuudha. Halkan hin hojjedha. Akkasii isin jedha, jabaadhaa, du'aa walii godha, walii waanyina, walitti haasidina. Yoo tokko tarte sillee hin tarti, yoo ati keessa kee qulqulluu goote, yoo ati nama waanyuu baatte, yoo ati kuni akkas, kun ebalu akkas, kun hin waanyin nama kam, ati qulqulluudha jechuudha. Hin waanyin nama kam, wallaahi raabsi abadan abadan jechuudha. Nama kam maaliif waanyita? Rabbi kasinii kennu jechuudha. Akkasii isin jechuu barbaade, hordoftoota kabajamtoota kiyya, hadhaa qabee gammachuu malee wanni biraan jirtu. Akkasii isin jechuu barbaada. Ani piraankii wayiitillee hojjechaa hin jiru, waan hojjetaa jiru kuni akkasii jechuu barbaada. Uummata kiyya, uummata qashtii, uummata jaalatamaa, uummata kabajamaa, uummata bareedaa kana, uummata baay'ee namatti tolu kana jechuudha. Inshaallah akkasii isin jechuu barbaada, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Rabbi fuula ifaadhaan biyya keenyatti nagaan nu galchee, maatii keenyatti nagaan nu galchee, isinillee Rabbiin, anallee Rabbiin nagaa galchee, maatii kana bira fuula ifaadhaan jechuudha. Wallaahi waan isin ajaa'ibu, namittiin kun baay'eetti yaadofte, ijoolleedhaaf yaadofte, ofii otoo hin taane. Akkas isinin jechuu barbaada. Ka biraa mootuyyuu obboleen keessa akka biyya Arabaa ergitan, yeroo ergitan waa hundumaa barsiisaa. Billaa aleekum, wallaahi dhasii ijoolleen biyyaa baatu waan takka hin beekanii, qulqullinnaa deebii jechuun hin jiraa miti. Ijoollee tokko tokko hammamee, wallaahi waan gara fuulduraatti baay'ee walirraa barannutu jira. Mucaan tokko as ka dhufte karaa dallaalatiin dhufte, akka isinitti dhufte amma akkatti isinitti himuu hin danda'u. Inshaallah isinitti himuuf jira, maaliif isinin jedhaa, hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, nagaan na jiraadhaa. Turtiin keessan hamma dhuma viidiyoo kiyyaa naa daawwadhaa, like godhaa, share godhaa, please subscribe naa godhaa, na jajjabeessa. Maal isin jechuu barbaada kan biramoo, dhugaa Rabbii dubbachuuf morka namicha yuutuubii sirratti ogguree jedhe isin sila subscribeiin kiyya yoon 20,000 seenu qaba. Sababni isaallee namni suni nama yuutuubara keessirratti cufsise jedhee natti dhaadate keessaa isa tokko jechuudha. Dhugaa dubbachuudha. Maaliif akka natti dhaadatee natti horsiisu bichaan beekni malee, isinillee jabaattanii viidiyoo kiyya irraa na share gootanii namootatti keessa walirraa dabarsitanii hojjetan, wallaahi yuutuubii sekondii muraasa keessatti guddata jechuudha. Akkas isinin jechuu barbaada, uummata kiyya, uummata qashtii, uummata jaalatamaa, uummata kabajamaa. Baay'ee isin jaaladha, ammaa na jabeessaa jirtanii, Rabbi isin haa jabeeffatu isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namoonni wantoota mudannoo adda addaa viidiyoo mucattii takkaati irratti hojjechuu hin daganne, viidiyoon sun mucattii suni hedduu takka garaa nama nyaata, seenaa baay'ee garaa nama nyaatu, seenaa baay'ee beqa jiraa miti. Akkas isin jechuu barbaada, uummata kiyyaa, uummata qashtii, uummata jaalatamaa, uummata kabajamaa. Walla baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Ana caalaa Rabbiin keessan haa jaalatu isin jedha.